Haa shamarra akka fuudhee ilmaan Oromoo bakka jirtanti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jecha hordoftootaa fi kabajamtoota YouTube chaanaalii kiyya jalatti argamtan bakka jirtanti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Viidiyoo biraatii walitti deebinee jirra. Sagaleen kiyya isinitti dhagahamuu dideen beeku xiqqoo qufaan naqabee jira. Rabbiif galata haa ta'u har'a xiqqoo natti fure. Shamarran keenyarraa waa xiqqoo dubbachuu barbaade. Duraan xiqqooshii gargabbedhee isinitti qabbanaa'ee ture amma immoo isinitti oo'ee jira. Isinii galee hunda keessan odoo hin taane hunda keenya osoo hin taane tokko kan maqaa nu nyaattan jechuudha. Isinirraa waa dubbachuu barbaade. Dhugaa maqaa nu nyaattan rabbiifu. Takkaa dhaltanii karaa irratti gattanii. Takkaas baatee har'ammoo faashin qoy ani anan jedhu dhugaa dubbachuuf namni wal laaltan hin jirtu waliin gorsitanii akka wal beetanitti mee wal gorsaa dhugaa wal gorsaa harmatu isiniin jedhe as baatanii bilbila fuuldura gootanii tuutuukii irratti feesbuukii irratti viidiyoo wal waraabati gurra wal dhufe yaa jamaa dhugaa iddoo takka nama gaddisiistu gisee tokko gurra mee isinirraa maal baran maal haa baratu jettaniiti uummanni namni maal haa baratu moo niitii fuudhee naa laalaa wayi dhirsa kanaa nama akkanaa kana heerumee naa laalaa yaani dhiifama naa godhaato kan asitti wal heerumtanii jiru wajjin godhatanii haala gaariin jiraatanis jiraachuu dandeechan kan immoo har'a haga ji'a tokko nama tokko bira turte haga ji'a tokko immoo nama bira dhattus jirtan garuu osoo waanuma feete parsantii dhibbatte jechuudha. Heerumuu biyya kana nan gammachiisu. Bakka feetetti heerumu. Biyya Arabaatitti, Saawudiitti heerumee, Dubaay keessatti wal fuudhaa, Saawudii keessatti wal fuudhaa, Kuweet keessatti wal fuudhaa, Baareen keessatti bakka feetetti wal fuudhaa. Isinitti hin gammadu. Akkanatti jiruu godhattee abaluun jedhee isiniif harkaan dhawu. Dhugaa. Isiniif gammachuu hin qaban. Maaliif jennaan jireenya biyya kee keessa taadhaaf abbaa kee kan beeku kan firri kee beeku gaaddanyaan kee beeku kan haadhiif abbaan kee beeku hiyyeessa heerumtee biyya keetti jiraachuu wayya. Asitti keeka takka bittanii shololee dhooftanii boru walitti galtanii iftaan kan walirraa baatan wal ariitanii. Inni mana taa'ee waggaa 7 waggaa 8 manatti isa qallabdee akkanaafaa kiraarraa kaffaltee inni mana sii taa'ee ati immoo mana madaamii dhattee achitti isa qallabdu anaaf harka seen dhawani kanaaf. Booda immoo gaafa daa'ima tokko deesse gaafa ati daa'ima tokko deesse hojiin hin jiru daa'imichaaf akkatti gadi baatee hojjettu hin jiru inni duraanuu harka kee nyaachuu baree deemeen hojjetu gaafa san immoo akkasii godhe daa'ima sirratti gatee deema ati falli kee maal inni daa'ima sana fuutee karaa irratti gattee amma immoo tokko bira deemu. Isinii galee kuni gaafa waan mana kiraa kaffaltu dhabde waan daa'ima sanii aannan bittuuf gaafa dhabde inni si gatee tanan bira dhaqa ati immoo daa'ima sanii mala maal malta alatti gattaniitti booyi keessatti karaa makiinatti irratti gattaniitti tanan biraa barbaada deemtanii jechuudha. Wayi ofiin taane wayi warra keessaniif hin taane wayi saba keetiif hin taane akkanuma urufatti sareensi nyaattee sareen maqaa kee nyaattee jechuudha. Wayi kan warri kee kabajaa qabu ta'a kan haadhiif abbaan kee obbolaan kee kabajaa qabu ta'a atasitti waanuma xiqqashuu tanaaf kabajaa ofirraa fuutee kabajaa warra keetirraa fuutu dhugaa hedduu takka namatti dhaga'ama. Kaayyoof biyyaa baane karooraaf biyyaa baane meeqatoof jijjiiruuf biyyaa ba'e warra ofii jijjiiruuf biyyaa ba'e nurraa kabajaa fuutanii dhugaa hedduu takka natti dhaga'ama. Kan salbaaje takka ofirraan jijjiirre jiruu kiyyan jijjiirredha jedhee wayaa takka ofitti minne hoggaa meeqa hoggaa 5 hoggaa 6 mana madaamii taa'ee meeqatu jira nan qabadha jedhee kan xaaru meeqatu jira kan isaan maqaa nyaattantu mataana dhukkubsaan. Fuudhi heerum bilbilarraa gadi bu'i. Mirga keessanii waan barbaaddan wal godhu garuutuyyuu asirratti gaafa gadi baatan dhiigan nama daffaa barra. Dhugaa dhiigan nama maqaan nama abbaan fedhe yoo biyyatti gale daa'ima ofii gate abbaa manaa ofii biraa of jijjiiruuf dhufe maal jedhee tarrabsa abbaan manaa sun
ati ko akkanatti hundumaa dabar moobsin bichaa isinitti fakkaate. Erga nani du'e araddaan hin margin jetteedhaan harreen erga ofii kiyyaa itti goree maraadhu hundumti keessanuyyuu maqaan keessan haa baduu akkana taatanu malee wanni isin bilbila irraa fiddan hin jiru. Yookaan koomentiin namni si arrabsuu malee wanni ati bilbila irraa fiddu hin jiru bara. Wanni ati fiddu wal biratti waan barbaaddan wal gootan malee bilbila kanarratti maaltu asin baase? Maaltu akka saree nama wanni biriifatu wal kortanii walirraan buutan? Manni arabaatu kan ijaartanii birrii keessanii itti galtan meeqatu jira? Isarraan koraa walirraan bu'a bilbila irraa gadi bu'a. Hin jiraannanu sammuu gaariidhaan dhugaa hoggaan sin arge mataana dhukkubaan osuma biyya kana odoon biyyumaa bahuu baadheen jedha. Maaliif jennaan sinuma wajjin arrafama waan ta'eef. Garuutuyyuu kan sin gootan natti rarra'u gini maqaan kiyya kan sin jedhamu kun wajjumaan nuuf jedhama. Mee namni tokko fakkeenyaaf sii fudhadhala. Mee namni tokko gaafa abbaa manaa biraas ba'u maatii isaa biraa waggaa lama bichaa hojjetadha biraa ba'a. Gaafa as ga'e immoo kanan godhadha sanan godhadha jedhee yeroon itti fagaata waggaa shan waggaa jaata. Soori. Innaa gaafa waggaa shan waggaa jaataa sana warri biyyaa maal jedha seeti kaayyoo nama sanii hubatu. Waan sin arganiif maaloo ishiin achitti akkana ta'anii isaan warra achiikoo akkana ta'anii abbaa manaa saniin illee yookaan beeksisa saniin illee walitti bu'anii jechuudha sababa keessaniif. Xannacha tokko foon ajaa jedha Oromoo. Sinii galee innaa hunduma keenya maqaanu nyaattan. Gaarii fi yaraa keenya gaariinis yaraas wal qixxeessitan isinumti jechuudha. Kanaaf bilbila irraa gadi bu'aa waan barbaadan ta'a. Tokko kana lammaffaa daa'ima yoo rabbiin siif kenne daa'imni kadhaan hin argamu. Rabbiitu namaaf kenna. Rabbiin sii kenneemi gaafa duraatitti seenteemi gaafa duraati akka deechu beektami. Kanaafuu daa'ima kee hin gatiin urfatti. Itti kadhadhu. Hin gatiin karaa irratti dhalteetoo akkatti deessisituu beeka. Jeessa galgaraatti baatte siqaa ittiin nyaatte eega dura of sammuu kee of eeggachuu hin dandeenye daa'ima karaa irratti hin gatina. Boruuf iftaa fuuldura keeti fuuntoon. Sinii galee rakkataa meeqa kan daa'ima kadhatee barbaadu isaaf kennaa kan biyyatti. Daa'ima fuutanii hin gatina dhaltanii hin gatina. Bakka kan dura of eegi kan dhufte gaafa biyyaa dhufu nan heerumaa nan asitti akkana ta'aafi miti hundi keenya kan dhufne. As geenya maaltu akka barbaree isinitti naquun beekan. Hojiidha biyyaa baate akkasan godhaa akkanan godhaa warra kiyyaa abbaa kiyyaa obbolaa kiyyaa jettee biyyaa baate mataa kiyyaa akkanan godha jettee biyyaa baate gaafa as geechan maaltu akka sin maraacha alatti gadi sin baasu hin beekan. Tokko kan baatanii immoo hojii keessa waan hojjetachuu sin dhoowwee kanatti sin bobbaasu hin beeku. Sin bobbaase immoo waan dhaltanii gattaniif hin beekan. Kanaaf daa'ima dhaltanii hin gatinaan siniin jedha karaa kiyyaa. Yookaan akkuma dhallee sana of eegi kan immoo dhaltee immoo hin gatin. Cubbuudha. Waaqarraa boruuf iftaan siif hin tola har'a sitti fakkaata malee. Gaafa dura dhiira tokkotti as mee ani maaluma of amantanii dhiira asitti mee waanuma fedhe haa ta'u. Biyya keetii haa ta'u, biyya hamba namaa haa ta'u, Baangaalii haa ta'u, Paakistaanii haa ta'u, Indii haa ta'u, yookaan immoo lammuma keetuu haa ta'u, iiduma maal qabdaan humta asitti si heerumsiisu. Mana madaamitii si baase. Idaa maal qabda? Yoo sii gamte yoo dadhabde yoo of dadhabde hin galtu guutee bara. Zanaa itteeti heerumtaa abbaa barbaadeessi biyya Arabaatii dhufteennaan dureessaa akka barbaadeetti si fuudha. Gazzaba qabaadhu dhabe gazzaba kee. Gaafuma lama wayaa xaamuuffattee asitti ofitti dirteetoo akkana taatu kana galteetoo gaafuma lama wayaa uffattee karaarra deemnan abbaa barbaadeessi fuudhan siin jedhe. Maaltu asitti si faaf? Mixaa maaltu isinitti naqa? Innaa maqaanu nyaatina. Bilees maqaanu nyaatina. Daa'ima odeechan hin gatina urfatti hin gatina. Daa'ima fayyaa dhaltee harka fayyaa miila fayyaa sammuu fayyaa dhaltee hin gatin. Booddee har'a gatte malee booddee nima mul'atta bara. Eenyu akka dahe
daa'ima eenyu akka ta'e numa baata boruuf iftaa garuutu iyyuu immoo har'as itti fakkaate malee. Kanaaf maqaan hin nyaatinaan siniin jedha piliis waan banaa baataniif hin dagatina. Waan manaa baateef siqaa meeqa nyaattee gazzaba hoo dhabde biddireeffattee kan xiyyaaran hin dhufne kan bahaarii meeqa kurcitee dhuftee asitti waan akkanaa daladdu waan kanarraa of eegan siniin jedha. Hundumti keenya iyyuu warri immoo kaayyoo keessaniif xaarrachaa jirtanii warri waan biyyaaf baataniif dagachuu diddan xaarratan rabbiin waan yaaddan mara itti isinii haa guutu waan qabda isiniif haa barakachiisu kan dhabdan immoo rabbiin itti isiniif haa dabalu haadhaaf abbaa keessan maatii keessan fayyaatti rabbiin sinaa galchu yaadan muraada keessan immoo rabbiin nuuf haa guutu isiniif haa guutu jabaadhayi. Warri wal beektanoo jiraate immoo wal gorsa. Yeroo kana maaltu akka wal balleessati jiru beektani ijoollee gadi ba'aati jiru. Siigalee ani koo gadi ba'ee akkanatti jiraadha akkasitti jiraadha animmaa kanaan booda asumatti heeruma malee biyyatti hin galu asumatti heerume asumatti maaloo ta'e biyyuma keessanitti fakkaata. Siigalee kanaaf jaalattes jibbites bishaan lagaatiin haadha kee biratti goojjoo godhatte warra kee biratti maatii kee biratti goojjoo godhatte santu ulfina siif qaba malee. Biyya kanatti odoo waan na barbaadde goote anaaf kabajaa naaf hin qabu jaalattanis jibbitanis. Kanaafuu piliis waan akkanaatirraa hundi keessanuu of eegaa nagaan rabbiin nuuf haa galchuu dhaamsa kiyyaasuma irratti hin xumuraa galatooma isiniin jedha. Baay'een isin jaaladhaa baay'een isin kabajaa ani kana dubbachuun kiyyammoo waan natti dhaga'ameef malee waan biraatiif miti. Kan yaabbateef waraabessi fardeedhaan kaayyoo keessan sintuu beeka kaayyoo kiyyas natuu beeka garuutu iyyuu immoo wal gorsuun namni tokko waan tokkorraa dhaga'ee karaatti deebi'e jennee wal gorsuun kun akka kootti barbaachisaadhaan siniin jedha. Jabaadhaa rabbi isin waliin haa ta'u hundumti keessanuu.